Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtanii isiniin jenna. Har'aan tana maal qabattanii dhuftanii, maaliif dhuftanii jechuun keessan oola isinirraa bannee jirraa. Hedduu takka haalli qilleensaa, haalli jiru, wanni hundi biyya keessatti akka biyya ormaa san taatee isaa 24 waan garaagaraa isinii gadhiisuu baannullee, wanta takka takka biliq biliq numa jenna, numa dhufnaa, numa dhabamna. Saniifuu ni jirraa jechuudhaaf dhufnee. Akkasitti har'aan tana sagantaa addaa, sagantaa maalii, namoota hedduun na bira jira, isaan sanii wajjin sagantaa laaqanaa gaggeessina. Hanga viidiyoo keenya xumuraan nu faana turaa. Mee nama na jiru haa isin salaamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkam isinin jecha. Egaa Kuulaniin asirratti nu affeertee sagantaa laaqanaa kana qophii bareedaadhaan. Egaa Kuulaniin asirratti laaqana ajaa'ibaa, lukkuu babbareedduu ta qaqqashtii mudhii soomsaa, lukkuu babbareedduu takka nu affeertee asitti nu yaamuu keetiif hedduu takka galatoomee siin ja'a. Maaliif namni yeroo ammaan tana saahiboota kiyya nyaachisaa jee, wajjin bashannannaa jee, yaada akka keetii kana yaadu ni takkataa ture, ni takkatalleedha. Galatoomee siin ja'a. Kanaafuu asirra nu affeertee akkanatti laaqana bareedaa kan nu nyaachisuu keetiif galatoomee siin ja'a. Asumaan du'aayii takkatanii si godhu, ta daawwattoonni illee si godhu. Rabbiin jaarsa gaarii si haa kennu. Akka keenya kana wajji deemtee wajjin bashannantu Rabbi si haa kennu siin ja'a. Amiin jigaa. Amiin. Irmee amiin jira deebi. Amiin. Nu feeti jechuudha. Kanaafuu Rabbiin jaarsa bareedaa jechuun abba rifeetu sise jaarsa bareedaa kalaal akkuma ati fadhii keetii san Rabbi si haa godhuu siin jaa. Galatoomii, akka nu kabaje kana Rabbi illee si haa kabaju. Salaam alaikum. Bakka khalaas, asichi du'aan ta'e borootti deebite itti si dabala, biraallee. Borus yoo nu affeerte tana caaltu sii goona. Egaa isin haasoytanii quuftanii, ani ammoo beelaan na jira. Hangaan takka nyaadhee afeerraan san dhugaadha moo dhugaa miti jee garaa kiyya guuttadhu. Waa'ee akka amma ati gootee san hin godhu jadidan. Maaliif jennaan, prankiin prankii nama nu beekta. Saniifuu nyaanni haa dhufu. Daawwattoota, dubbiin jireenyi badee jira. Deemtellee viidiyoo kanatti kan nuti maal sira qe'ate. Viidiyoon kaameeraa kiyyaa waraabamu jiraatti kan yoo kajibate. Saniifuu an du'aa isin godhu, galatoomi isin joowufni, nyaadhee quufeetiin eegasmoota du'aa fi galata haasawaa. Dura nyaanni asaa ba'u. Eh? Aya. Shaarmaarkeenis amma dhufu jira. Isa eegu jira, isa duratti viidiyoo bannee akkasitti achi booda nyaannee quufnee haasawu. Ciao. Akkas egaa, hordoftootaa fi kabajamtoota, kana nu nyaannee quufne, alhamdulillah rabbil aalamiin. Kanuuraa Rabbi nu haa godhu. Tattiyaantu gaa tattiyaantu wayillee dhudhuunee finne. Tattiyaantu jadiid maal jennaan tattiyaantu? Ati amma nuti isin nyaachisee nutti himi kaa waan jennu. Waan yoo jette sii jenna. Akkasii. Baay'ee karaa dhaabine sanis itti guutuu ni dandeenya waan ta'eef. Aya. Amma nyaannee quufne, mee sharmaarkeen waa isa kute saahibni keessan. Shaarmaarkii nyaatee kute, harka dhiqatu kute inni. Harka dhiqachuuf kute. Akkasii kunoo kana fakkaata nyaanni keenya, laaqanni keenya kaarraa. Akkuma mata duree irraa hanga xumuraan laaltanitti hedduu takka namatti tola. Hanga xumuraa akka daawwatan isin jedhu. Xumurri keenya egaa maal tahaa jennaan, bashannanuu, yoo bashannanni yoo bashannanni hin dhufne hoo, yoo bashannanni hin dhufne hoo. Bashannanni numaan dhumuu haa. Akkasii. Bashannanni hin dhumu. Gaddaadhuma malee bashannanni hin dhumu. Eegaa hordoftoota Kuulanii Tube, akkuma dura isin jenne sanitti lukkuu babbareedduu ta mudhii qabdu takka nuuf fiddee jirti. Ta dabbaa qabdu, dabbaa ni qabdi immoo lukkuun san, wallaahi lukkuu ajaa'ibaa fiddee, maasha Allah, nyaannee quufnee, arkitanii jirtanii isa arkitanii jirtanii qaceelloon nu nyaachiftee jirti. Anamma nyaata kana daran yaada isii yaaddee asii waliin nu qabde kanarra dasna jee dhugaa nyaata numa nyaanna bakka hundaa dhahee. Amma dura maal laan jette? Ay takkaa nu afeertee hin beektu. Ay takkaa mee bunuma shaayii immoo si obaasna takkaa jettee hin beektu. Shaayii si obaasna. Buna eegaa nan dhufe naan jette bar takkaa mee na afeertee takki mana keetti illee buna naa dhaabdee ni beektaa naan jette hin turre. Dhugaadha siin jee ture si egaa dhuguma nan affeerre akka biyyaa dhufeenis akkam jedii keenya. Yaman dhufellee nan kobanne agartee akka yoo yaman dhufellee. Aha, anko anammallee nan affeerre kaa kophatti wayi na affeerte. Hayi kopha feetaa? Ay kee anti jabara kophaadha. Allahu Akbar kun waan Akkam jaafanni sobe? Laal kophan na yaamtee jadiid welcome to your house biyya kee keessatti baga nagaan dhufte ammallee nan affeerre maaliif yoo jette kophan nan affeerre. Affeerraa kophaa feetaa? Affeerraa kophaatiin fadha. Ta sagantaa qabdu. Kana booda Shaayii takka maan taane shaayii takka maan taane kophatti jadiid welcome to Halas atiif Ethiopia. jaalatti kopha dalattee jechuudha. No, kuni bar kun ka jaalalaati kana hundaa kun ka jaalalaati. Jaalala gaa halas. Kiyyaan ka dhufee kiyyaan naan goone kaa. Kan dhufee kan surprise godhachuu. Eegaa. Akka bitee minaaman. Duboo. Tolchee isinis na gargaara hordoftoota. Eegaa akkasi malee. Ay. Guyyaa boruutiif na fayyada. Yooniin ammoo karaa yaman keessummaa isaan bira dhaqee. Malee. Na dhaqee surprise naa godhe saniif Ah, waan duboo. akka surprise godhee isa simadhu. Na gargaaraadha irratti du'aa naa godha akka rabbi na jajjabeessu. Eegaa akkasii ammaaf garuu irra si kuteetiin jira si duraa taatee jirti. Tanuma namaa wajjin affeerte kanaan sirraa qeebalee jira kalaas fudhadhee jira. Koon qabu. Akkasii hordoftoota kuulaniitu subscribe share godha jajjabeessaa. Akkas jiru yaada Jaafaris walumaan kafalannu ta'a nu faana tura. Salaam alaikum. Bakka shaarmaarkeetii fi bakka xiyyaa sarmaatu haasawa shaarmaarkee nyaata nyaannaan garaa du'aayii garaa nuni godhaa jee cilee bishaan buutate saniifu baga nu afeertee baga nu nyaachistee lukkuu baga nu nyaachistee atis lukkuu si haa nyaachisu haniida si haa nyaachisu warri lukkuu nyaachuu feettan kulaniin gara laafti nu afeeri jaan akka shaarmaarkeen jeessan saniifu du'aayii gootee jira jadi du'aayii jaddi rabbi haa qeebalu tiyatanaas rabbi haa qeebalu tashaarmaarkeetis rabbi haa qeebalu afeerraa gaarii laaqana gaarii kanaan siin jaa galatoomi ulfaadhu.